انتصف الليل وملء الظلمة أمطار، وسكون رطب يصرخ فيه الإعصار. Beelaa fi dheebuun isaan keessa jiran hedduu nama yaachisa. Laaqana sa'a 6 numa hin beeynu nuti. Eega ganama faxarree baane numa deemna. Wanti nuti dalaynus hin jiru biyya kana. Biyya sa'a jiru. Biyya dandeettii itti hin qabnu. Dandeettii itti hin qabnu nyaachuu. Ammas wal nyaatanii isinitti maddaa qalgaa. Hawaasa keenya kana daandiillee midhaan kun amma karaa kun guddaa mootummaallee deemuu dadhabee jira. Mootummaan maaliif waan kana hin goone yookaan hin to'anne jennee yoo gaafanne yoo laalle bakkummaan garrummaan ittiin dhufanii mootummaalleen ittiin to'atuun daandiin maallee jiru. Hiriyyummaadhaan garuu nurra xiqqaadha. Kanaaf ammoo ganda tokkos walitti nuti. Barbaadan san fixannaan gammachuun isaanii achuma dhaabbatti. Kanaaf garuu ammoo diin keenya nama gargaaruun wabii. في سكون الليل يحكي قصتي والدمع أبكي، ليس لي أي عين أرتجي عطفا وأشكي. Achi ta'anii asitti, as ta'anii achitti, fagoo ta'anii dhiyootti, dhiyoo ta'anii fagootti, akkamitti gamtaadhaan, akkamitti dhuunfaadhaan, akkamitti wal gurmeessanii hawaasa keenya qarqaaruun danda'ama waan jettu. لا طول ليا غمضت عيني ولا فتحت عيني، كنا يقول الليل كنت أمسي غرني الحال وأماني، أين أنتم من سؤالي عن صلاتي وخصالي، هل ركوع كنا يقول.